yaada walii gallee jaalala soorannaa aadawii jaalalaa teenya garaa gu'umnaa haasida jaalalaa keenya garaa Kaleessa gabaadhannaan hindaanqoon weeddisti aanshaggeetti sirbinaan aati seena eebbisti booris kottu naan jette fayyaa godhu naan jette guddadhu ilmoolee Intala baasanyii quncurree amma guddatteetti dura akkas hin turre yommuu xinneenya ishee lafa gadhiitanii daararraan deebisu gaariin ishee abaarsa badii ishee Yafira jalala situ hunda jala Yafira jalala situ hunda jala Dawa onneti ya yomin si bara mitirina moma nikisa chobeedu me bara ulee jibbaatiin seexanni addunyaa kume bara waaqni mukatu gadhiise beekumsa isaa dhaloota abdii boruu harma jibbaa hoosisaa. mari qadaadannaa deebu jaalalaasan dharra walii baanaa yaada walii gallee jaalala soorannaa aadawii jaalalaa teenya garaa gu'umnaa haasida jaalalaa keenya garaa gu'umnaa suutumaaniin dhagahee haasawan waa'ee jaalalaa kanaasanii addaanin beeku arraan baree ani sirraa naaf harayaa beeki bona jalalti finna qabiisu marraani tolti. wayyaa kan shaggee jalalite haguuggattuu dabbasoo booyyee laganaayi naannoon gattuu dammaqoo shooxeen talabbaa biyyaa olfuudhika hosumaan ciraa jiruu gadarcaate baalliddi hosumaan qixaa biruu narattaate baambirri ijoolleen biloo shanii shaananuu maraatuudha kottuu shambulii galii dubbittiin bashaatuudha baashaan baaduu gurguraa qabee qadaanni cabee bishinniituu gonfuraa goreen manaa si dhabe goree gabbaa garasii daftaraa miilli cabe shooree sarbaan akkasii gansa baafan si dhabe olfuudhika kaleessa gabaadhannaan hindaanqoon weeddisti aanshaggeetti sirbinaan aati seena eebbisti booris kottu naan jette fayyaa godhu naan jette guddadhu ilmoolee jette olfuudhika abbaa kabbadaa wayyaa kan qawwee lama bite abbaa gansabaa wayya Abba kabbada. Abba kabbada wayya na bite kan jilbii biiraan na bite. Waan tokko asirratti Oromoon ganama hirriba yoo ka'u waaqayyoon kadhata gaarii akka dhaga'u gaarii si jaan argee gaarii akka dubbatu oolmaa kiyya tolchin waaqayyoon kadhatu. Ani sonta kana waa malee hin darbanne mataa kottan gala isas hin daganne. Intala baasanyii quncurree amma guddatteetti dura akkas hin turre yommuu xinneenya ishee lafa gadhiitanii daararraan deebisu gaariin ishee abaarsa badii ishee immoo eebbisu. Adda tollaan ishee hedduu ishee qeequ yeroo tokko immoo namoonni ollaa ishee jibban walitti dhufanii badii ishee dubbatu kokkoflaa ikiksaa eeyyan dhugaa jette jedhanii wal harkaa fudhatu. Akka waan somni isaanii ooltee isaanumaa bultu itti fakkaate akka waan isaan harka turtu. Intala baasanyii kan maqaan ishee dandeessu dhugaa barbaaddataaf ciniinfataa turte akka durba deessu mataa ishee gubbaatti dhagaa ulfaataa isa sobaaf fakkeessuu baattee ilkaan ciniinnattee suutan deemsaaf kaate. Mee amma nan deema dugdina jabaatee jettee ol kaatee dhaabbatte laga bu'uuf deemti sanuu gitintiraa bishaan nyaatee toole namuun turre biraa. Mucaan ollaa isaanii kan maqaan miciree dandeessuu ilaaluun mataa ofirraa ciree abbaan kee haadhatti hin gaddin dallane gungumee nyaachisaa akka godhu dhabee osoo garaa xaaruu obseetu callisa. Abbaa sanyii bira deemee abbaa sanyii
Maali wanti isaa akkamiin of gattee daa'imatee fuutee bakkeerumaatti gattee moo maali waansaa intala kalee dhalatte of dandeesse jettee har'ammoo dagatte aariidhaan dubbatee jedhee ittiin beekame ollaan abbaa sanyii kan maqaan miciree hunda isaan dubbanne naasuun garaa hire abbaan sanyiis ka'ee of jedhee hafuura baafatee wanta ta'e hundaa micireen gaafate. Dubbiin miciree akka lafa Oromoo sammuusaa kukkuttee akka du'a Hacaaluu hiddasaa bubbuttee ilma haadha lugu anaanna gorsitaa madaa garaa kootii dandeessee qorsitaa moo maal abbaa kee yaaddee anaanna dheekkamtaa waa'ee mucaa kootii har'a taate malee isheenuu jabduudha anaaf sii miti biyyaaf taate mootii. Ittiin jedhee ka'ee biraa lufe micireenis dubbii jaarsaan gixintiree kufe ofii isaatti gaddee booquu gadi cabe dubbii jaarsaan kufee ol ka'uu dadhabe. Dandeessuunis waa'ee ishee yaadutti kaate haalli jireenya ishee hooqee garaa ishee nyaate laboobee keessa ishee gubee ulfaatee sammuu ishee hube. Ana maaliif na uume? Ani maaliif jiraadha? Rakkoon darba jedheen asii achi fiiga shirma alagaan keessi kiyya dhiiga maqaa kiyya kana sunis bacancaqee kunis bacancaqaa laalee naan oodata anaan na jibbeetu horii koo jaalata naman ta'e malee osoo lafatee anayyuun qooddata. Dandeessuun baay'ee ofitti aartee dhaamsa tokko diina isheef dhaamte imimmaan lolaasaa akkasittiin jette. Inni abidda qabsiistee na gubuudhaaf deemtu. Waa hojii godhattee deemsa kiyya eedu ba'aa gala kiyya na laaltee gubattu maalinni rakkoon kee ifatti hin dubbattu dhiisi dabayyaadin wanta kan kee hin taane fudhachuuf hin aadin si baruun dadhabe fuulli kee mul'atu deemsi kee halkanii afaan kee hin dubbatu dhiisitti haafu anaaf homaa miti kophaatti dhiinyaattee na waliin sirbitaa maali obboleetti koo maali obboleessa koo karaan koo kootumaa maaliif na jibbitaa. Gaba kan koo yaaddus gaarii kan kee yaada du'a kan kee fedhu jiruu kun barbaada. Jettee dandeessuun kan garaa dubbachaa imimmaan ishee dhandhamaa unachaa. Inni ati hiqa koo jibbitee badii koo faarsitu inni ati na sakaaluuf soba afarsitu. Maali obboleessa koo maali obboleetti koo warri hundaaf firaa gubbaa kee nama malee keessa kee waajjira. Dandeessuun amma karaa argatte fakkaatti dugdaa ishee dhaabbattee miira fuula ishee afaan ishee waliin quuqaasaa darbatte. Ilaa yaa namaa ilaa yaa firaa garii wal jibbinee kan wal goonu fuunee gidiraa. Stop. Deegaan kee dhumateera. Amiin. Inyadini yanni naman bada malakana yada sila sinin bada ya fira jalala situ hunda jala ya fira jalala situ hunda jala دواء النتي يا يومين سوى اللالة دواء النتي يا يومين سوى اللالة هل كان قدين جيزوس ندرائفا هل كان قدين جيزوس ندرائفا إلي نفتئي سنساتي دفا إلي نفتئي سنساتي دفا هريبا ودابي برنسي جالالا فرت نربي أكنا جدي يا ديو أبولي سكيا لا سادو دورغوم أبو ما هو ونحن لا جت ما هو هندك في النادر لكن تلقى فلوتي نوت الزبي جت عندك في سجلي كتير على كم كم ونوت تجيب فني بقى سرين سربيني
Kiyyaa kennagaa. Hin taane natti anaaf hin taane. Maandisoo ati maal jettu? Ayyee sirba tokko haa yaaduuti yoo hin ta'inis hin taane rakkoon qabu. Carraa nama biraatiif kannaa. Carraa nama biraatiif. Maandisoo maaf miutirra kaawwatte? Walaloo kanatti xiqqoo isinii ija. Bara dheekkamsi rabbii akka cabbii harcee, bara golgaan hammeenyaa bakka jiru tarsee, bara mitireen namoomaa nu keessaa copee dhume, bara ulee jibbaatiin seexanni addunyaa dhume, bara waaqni mufatee gadhiise beekamsa isaa, dhaloota abdii boruu harma jibbaa hoosisaa. Utuun taa'ee yaaduu, utuun ciisee yaaduu, utuun adeemsaaf okkoluu, utuu miirri koona loluu, utuun kufee ka'uu boruu koo abjooddee nama ta'uuf jedheen namummaa koo nyaadde. Gadi jedhi jennaan hedduudhaaf gugguufee fiinkee sobaaf dharaa barmee kana fuufe. Fedhu jibbeera haala jijjiirrattuu namummaa dagadhee biddeen hirmii nyaachuu akka waan samii irraa jechi kee gadi buutee jecha afaan kee ba'uun onneen koo meeqa duute osoon bakka dhufuuftee humna koon si harkisuu bor nama taata jedhee gateettii koo kunchisuu Deddeemaaf mucucaatta akka dhoqqolluuf talbaa utuu guddinaaf ta'e mootiin bineensaa arbaa. Sirraan gabaabsaa. Okay. Gabaabsitee? Waan gaarii gosa. Arnaanoo yaada kennadhu. Silaalaan babbareedaa ture beektaa akka kiyyetti. Jechoota isaarraa rakkina hin qabu. Garuu sagaleen isaatiillee bareedaadha. Rakkinni guddaan maali? Hafuura fudhatee dhufuu kana waralloo keessatti akka egaa aannan galle. Asii nad deebisa walharkaa nad deddeebisa. Yoo akkasii narratti deddeebisuu jira kanaaf nadda godhe beekte. Itti fufii nuti nu godhaa hundi keessanuu isaan ala jechuudha. Adeeroo atillee amiinsinaan danda'u. Viidiyoo maa cuftan oomishin? Ay gara laafuun Itti fufuudha. keeti maa cufuftu? Falmaa kiyya falmataa biyyaa goota jajjabe.